Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waraabbii keenya kanaanii Kulaasatu Nuurul Yaqiin keessa waraabbii 13ffaarra jirra. Innis immoo boqonnaa 16ffaadha jechuudha. Boqonnaan 16ffaan immoo addaawatu jahran, da'awaa kan ergamaan Rabbii mul'isee godhe. Duraan dhoksaadhaan da'awaa godhaa ture. Waamicha isaadha, waamicha ergamaan Rabbii ifa baasee da'awaa gochuu isaati dubbanna jechuudha. Jahran jechuun mul'isee. Kunis qabxii afur of jalaa qaba. Istamarrat ni turte. Istamarrat ni turte. Addaawatu, waamichi ergamaa Rabbii, asirriyyatu kan dhoksaa yookaan immoo kan iccitii sun ni turte. 3 sanawaatiin waggaa 3 turte. Waggaa 3 dhoksaadhaan waame gara islaamummaa kanatti. Ajaaba, tole jedhaniif yookaan immoo isaaf awwaatan. Fi athnaa'ihaa, waggoota sadan kana keessatti, kathiirum, namoonni hedduun. Fi athnaa'ihaa jechuun walakkaa waggoota sadanii kana keessatti, kathiirun minannaasi, namoonni baay'een, minal ashraafi, warra gurguddoorra, wal mawaalii, akkasuma immoo jechuudha garboowwan irra. Minal ashraafi jechuun namootuma gurguddaa kakkabajamoo biyya keessa jiranii fi wal mawaalii, garboottan irraa namoonni hedduun daawaa isaa kana ni fudhatan. Qabxiin isiin lammaffaan, ba'ada dhaalika, booda waggaa sadi'iiti, umira sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni ajajame, biljahri, akka inni daawaa isaa kana mul'isee gara islaamummaatti nama waamutti ajajame. Biqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol ta'eetiin jecha kanaan ajajame. Fasda, fasda, dhoosi, bimaa tu'mar, waan itti ajajamte kana dhoosi ummatatti himi jedhameen. Mul'isi jechuudha bar fasdaa jechuun. Wa'a'rid, garagali, anil mushrikiina, warra shirkii godhan, mushriktoota irraa garagali. Waan jarri jedhan hin dhagayini, sodaa jaraa dhiisi, waan jarri si sodaachisan dhiisi, daawaa kana ifa baasii jedhe Rabbiin Quraana suuraa Hijir keessatti jechuudha. Qabxiin saddaffaan, gaafa aayanni kun irratti bu'u, fasa'ida ala safaa, fasa'ida, ol ba'e ergamaan Rabbii, ala safaa, safaa irratti, gaara yookaan immoo tabba safaa irratti ol ba'ee, wanaadaa, ni lallabe, ni waame, qawmahuu, ummata isaa, ummata isaatti lallabe. Gaafuma jarri isa biratti walitti qabaman ni iyyee bara ergamaan Rabbii. Yaa sabaah jedhe. Yaa sabaaha jechuun natti birmadhaa, barii natti ammaatte jechuudha. Falamma ijtama'uu, wagguma Qureeshoonni isa biratti yeruma walitti qabaman, qaala, ni jedhe, lahum, jaraan. Hal tusaddiquunanii, sila na dhugoomsitanii isin jedheen. Fiimaa ukbirukum bihi, waanan isinitti himu na dhugoomsitanii, na amantuu yoon ka'e waa isinitti hime jedheen. Faqaaluu, ni jedhan, jamii'uhum, hundi jiraatu, na'am, eeyyen, si dhugoomsina. Famaa jarrabnaa, nuti waa hin garre, alayka, sirraa hin agarreem takka. Nuti waan takkaa sirraa hin hubanneef. Kadiban, soba tokkollee takkaa waan sirraa hin dhageenye, waan ati jettunuma si amannaamee dubbadhu, maaltu si qabe jedhaniin. Munzu nasha'atika, eega ati guddatte, eega dhalatte kaatee hagammaatti waa soba sirraa hin agarre. Ilal aana jechuun hanga ammaatti jechuudha. Faqaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jedhe. Anqidhuu, baasa, anfusakum, lubbuu keessan baasa, minannaari, ibidda irraa dafaatii lubbuu keessan baraaraa, ibidda irraa baraaraa lubbuu keessan. Inni ani nadhiirun, sodaachisaadha, lakum, isiniin sodaachisaa jira, min adhaabin shadiid, azaaba Rabbii jabaa ta'e sanaanan yookaan immoo azaaba Rabbii jabaa ta'e sanarraan isin sodaachisa. Karaa islaamummaatti seenaa, lubbuu keessan azaaba irraa baasaa jedheen. Qabxiin arfaffaan, faqaala lahu, isaan jedhe Nabi Muhammadin, ammuhu, wasiilli isaadha, Abu Lahabin. Abu Lahab isaan jedhe, tabban laka yaa Muhammad, badi yaa Muhammad, badiin siif haa sabatu. Alihaadhaa jama'atanaa? Kanumaaf walitti nu qabde ganamaan. Ganamaan kanumaa walitti nu qabdeesa jedheen. فأنزل الله ربين أجمان بوسي في حقه وإيه أبي لهب كيستي سورة المسد، سورة مسد ربين بوسي. maal jedha achi keessatti? Tabbati yadaa Abii Lahabi wa tabba jedhe. Tabbati jechuun badde yookaan immoo halaakamte, biyyeetti rigamte yookaan immoo dhoqqeetti rigamte harki lamaan Abii Lahabin. Yadaa Abii Lahabin jechuun harki lamaan Abii Lahabiidha. Wa tabba, halaakame, innumtinuu halaakame jedheen Rabbiin suuraa sana keessatti. Maaliif? Waan Nabi Muhammadiin akkasitti abaareef gaafas. As'ilatun, gaafileedha. كم سنة استمرت الدعوة السرية؟ Daawaan kan iccitii ka dhoksaasu waggaa meeqaaf turte? متى جهر بالدعوة؟ Daawaa kan mul'isaa kan mistiraa sana keessaa ba'ee yoom daawaa gara dirreetti baase ergamaan Rabbii? كيف جهر بها؟ Akkamitti immoo ol baase? ماذا قال له عمه أبو لهب؟ Abii Lahab maal isaan jedhe jedha. الخلاصة، cuunfaan، بعد 3 سنوات، waggaa 3 booda، أمر، ni ajajame ergamaan Rabbii، بالهجرة، godaansatti ajajame. فجمع قومه، ummata isaa walitti qabatee، فجمع، walitti qabe، قومه، ummata isaa، وأنذرهم، jara sodaachise، عذاب الآخرة، azaaba aakiraarraa jara sodaachisee jechuudha. Boqonnaan 17ffaan immoo جمعه، walitti qabuu isaa dubbanna، لعشيرته، firoottan isaa walitti qabee daawaatti gochuu dubbannaa jechuudha as keessatti. جمع النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii walitti qabe، أهله، firoota isaa walitti qabe, ahlii isaa walitti qabe، وأقاربه، firoottan isaallee walitti qabe. لما نزل، yeruma bu'u، عليه، isarratti، قوله تعالى، jechi Rabbii ol ta'e. وأنذر، sodaachisi yaa Nabi Muhammad، عشيرتك الأقربين، firoottan kee sitti dhiyoo jiran sodaachisi jechuu yerumatti bu'u. فبلغهم، jaratti geessise، رسالة ربه، ergaa Rabbii isaadha jaratti hime jechuun. Ergaa Rabbii jaratti hime dakanatti gadi bu'ee taqriira keessatti. فقال لهم، jaraan jedhe، إن الرائد لا يكذب أهله، soniin aalii isaatti hin sobuu jedheen. والله، Rabbittan kakadha، لو كذب الناس جميعا، utuma namoonni hundi kijibanii، ما كذبتكم، ani waa isin ittiin sobuu jedheen. ولو غررت الناس جميعا، ولو غررت الناس جميعا، utuma namoota hunda sossobe، جميعا، ما غررتكم، waa isin sossobu yaa firoottan kiyya. والله، Rabbittan kakadha، الذي لا إله إلا هو، Rabbii isaa kan gabbaramaan isa malee hin jirrettan kakadha، إني ani لرسول الله إليكم، an ergamaa Rabbiiti gara keessanitti، خاصة، akka dhuunfaatti، وإلى الناس، gara nama hundaatti immoo، كافة، akka waliigalaatti an ergamaadha. والله، Rabbittin kakadha، لتموتن، isin du'uudhumaaf teessu، كما تنامون، akkuma raftaniin du'uu teessu، ولتبعثن، ganaa kaafamuudhaa teessu، كما تستيقظون، akkuma raftanii kaatan dammaqxan، ولتحاسبن، ganaa qoratamtu، بما تعملون، waan hojjetan kana hunda irratti، ولتجزون، ganaa galata galfamuudhaa teessu، بالإحسان، khayriidhaanis, ihsaanan jannata galata galfamtu, وبالسوء، hamtuudhaan immoo، سوءا، azaaba ganaa galata galfamtu. وإنها، dubbiin ammoo، الجنة أبدا، kan isiin isiniif taatu guyyaa borii، الجنة أبدا، yookiin jannata yeroo hundaati، أو النار أبدا، yookaan immoo jahannama yeroo hundaati jedheen. فتكلم القوم، namoonni ni dubbatan egaa، كلاما لينا، yeroo inni kanatti dubbatu firoottan isaa mee ittuma mari'anneetuma, كلاما لينا jechuun jecha gaarii dubbatanii jechuma laafaa, mee itti mari'annee qoranneetuma mee fudhannaa amantii kee kana jedhaniin. إلا عمه أبي لهب، wasiilli isaa garuu Abii Lahab ni dide. الذي، Abii Lahab kunuu، كان، kan ta'e، عدوه، diina isaa، الأشد، diina isaa isa jabaa kan ture jechuun. فإنه، Abii Lahabiin kun، رد، ni deebise.